Harka fuunee akkam jirtu daawwattuutii fi keessummooti kun raadiyoo soon ta'in sagalee dhumma kan kooti qaqallinaaf nun seenaariyoo mooti. Oduu isin dhageessifnaa kan gidduu kan duraa keessumattuu warri gara fuul moggaadha moobaayilii qaqqabuuf gungumuun dhorkaadha. Bakka adda addaatti kana funaannannee oduun kuntaalaan kunooti quxisuuwwan booddee jiru jalqaba irratti hangafooti. Ani oduun mana keessaa funaannadhee akkasumas konkolaataaf mana farsootii akaafaadhaan ammaarradhee oduu biraallee nan qabaa garuu waan isaan irraanfadhee. Anis gama kootiin oduu lafa bunaa, oduu mana shaayii fi oduu lafa gabaa kan inni funaannadheen hedduun harkaa qabaa isin callisaadhuma gorra natti qabaa. Oduun ispoortiis ni qabnaati amma kunoo babal'isuu jalqabnaati inkoorinaa nama nyaara guuruu agarraan qarshii 10 adamnaati. Hanga oduun kun xumuramutti akka hin baane tokkoon namaa gadi oduu babal'isuuf 1 2 3. Oduu faana ani hojjetaa durooma. Anis dhibaayyoomaa. Oduu xumurreerraa guddaa galatoomaa. Egaa oduu xumurrechi hojiin itti fufaa amma beeksisa tokko isarraa dhaga'a ani immoo fincaanii fanachi ba'ee dhufaa. Warri meeshaalee mana keessaa qabdan mana yuusi guutee bakka keessan dhabdan gosa kophee keessaa kitoodhaaf koongoo kophee gogaaf sharaa walitti nuuf qabaa ingatinaa daraa keessumaa keessattuu kan namni yaadatu kophee jenne malee kaalsiin ilaallatu. Miti kana qofaa warri manaa qabdan gosa huccuu moofaa surreedhaaf shurraafi dabalee butaamtaa waaroo jaarsa durii waaka kofoof kittaa gallixoo dubartii kaakiif awjadii yoo mana qabaatan kiiloon birrii 3. Maarree millaaci caccabaa darbees limmoo citaa jaarkaanii urataa fal'aana jallataa eeyyee eelee cabaaf xuwwee bakka feetan lixaa roobii gabaa fidaa isinirraan bitaa. Hubadhaa hubachiisa daftara barumsaa kitaaba barnootaa kan dhaala ta'ee gargaaru dhalootaa suuqiitti geessanii kiiloon safarsiisuun beekumsa ciranii shirootti marsiisuun dhorkaadha. Namni akka hin gurgurre dhibbattuu kumattuu dhaamsa kana galaatii himaa hundumattuu hin himtan taanaan immoo mee kabajamtoota daawwattoota keenya meegaa yeroo ammaa kana rakkoo bulchiisa gaarii wal qabate waa hedduutu jira mee waa'ee lafaa kana maal jedhanii waa'ee lafaa irratti abbaan lafaa fi warrootni lafa kennan gidduu mana jaarrachuu seera gidduutti rakkinni uumamteennaani jennaan inni lafa fudhate sun lafti isaa duraatii waa taate fakkaata irratti kiraasabdummaa hojjetanii jennaan akkas jedhee sirbeetu dhaqeessa laficha kennee sana dura dhaabatee sirba abbaan lafaa suni deemeetu hojjetaa waajjiraa sanaan akkas jedhee jechuudha. Dhiphachuun koo lafa fudhachuun koo manatti ijaaruu fi keessa jiraachuu fi wantan barbaaduu fi yooman beekee ayyoo mana keeke lafuma naaf laattee nama lamaa laatte itti birrii nyaatte. Dhiphachuun koo lafa fudhachuun koo manatti ijaaruu fi keessa jiraachuu fi wantan barbaaduu fi yooman beekee ayyoo mana keeke lafuma naaf laatte nama lamaa laatte itti birrii nyaatte. Lafuma koo nama lama laatte olii galchoora hunduu kaartaa baate natti miimee akkamitti ilaalte kaartaa lafa tokko nama lamaaf laatte. Ammoo lagarra sifinoolee wanta gochuuf kaate qarshiin koo baddees reefuu galuuf kaate. Sifinoolee wanta gochuuf kaate qarshiin koo baddees amma galuuf kaate. Manattiin galtuu amala kee beeka machoofti halkanuu situ bakkee jeeqa maalaadhoo koo nama kanaa taate bakka kootiif birrii sabaa nyaatte eessan geessuu seera jalaa baate kanan godhu kan hirbuu sabni irraa qabu ofii nyaachuuf tokkomaa bulchitaa gabu dallaalaadha. Si wajjin kan akkas godhu of eeggadhaa lachanuu dhumni isaan tolu. Kuni abbaa lafaatu akkas jedhe inni waajjiraa moo maal jedhe laata hojjetaan waajjiricha keessa jiru. Mee wallaaltanii sirba kanas dhaggeeffadhaame.
barlafaaf Kamaratani kartasan gafarkangani Ilma fularra coba gurguruf kankan nama soba Islaki Dalalati barbadate gurgure qarshinan nifate Kanu soni jari nafa Inse'im badina na kofa Islaki Yasobekiya Kijibekiya Ambadin kabu Suma Malaysia Lafa fudate Manani jartu Gurguru feda Gibiran baftu Yasobekiya Kijibekiya Yasobekiya Kijibekiya Amademi fula ko kabajasi waya Dalala wali nyatin ay makakiya Amademi fula ko Nangkocholini Koratamte boridatin tortorini Yasobekiya Kijibekiya Kijibekiya Maltibekiya Kolfa deka lang silan Okay, this is about Garinto komo tasumago sa oji kay sanjirani Inojeto irrafu unkau nulu imbulu inyatu inugu goso hoji Taki elatubra Akamita Markanya ta Naduduga Serban nata nasusuka Hoji nata Nadukuba Isa kasi jira Meda gefadati Isani fi sirbi bejra Mahal ka na ba yomne Wang ka na la jole Har kamara ole Fandalala yomne Wang labaka yomne Wang ka na la jole Har kamara ole Fandalala yomne Kana si bite daldalatai Kana si wajin damkalatai Kana ji humna lalbaratai Alkani guya wang kayabatai Kankani tojin dalgagalai O toji kabu pandalalai Alkani guya gangalatai Kudan shanjade kafalatai Itin kenina kakabalai Isan tuyuma dadabalai Wang kadaba yomne Mahal ka na ba yomne Wang kanala jole Har kamara ole Pandalala yomne Nama jaiba wanjabanai Karomni sila Karabanai Sila mayuman Kakanai Karoman domun maljaranai Mobailin kunis erga dufe Rakko yumma meka cufe Rakkonis boda meka dufe Wal sobu dachani ittifufe Silama jedhu kan baratai Dareta achu mal baratai Mobile to yada hatai Inni kan gemi fata batai Emmi bisiri fa banatai Akasin shamu mal kabatai Korbanni dufe sadaqai Rokade piyati gatora nakai Kan biya ba kolfa bakai Kan offanni se bolla daqai Mahal kana ba yomne Pandalala yomne Buzu'alamiif Takkaaliny akkamitti nu galateeffatu?